Harka fuune daawwattoota televizyiinaa Dirreedhaa sagantaa afaan Oromoo oduu yeroo kanaa isiniif dhiyeessa. Itoophiyaatti tasgabbaa'uu dhabuun dirree siyaasaa seera kabachiistotaa fi dhaabbilee haqaa irratti qormaata cimaa ta'u ministeera haqaa Dr. Gediyoon Ximootiyoos ibsan. Dr. Gediyoon kana kan jedhan waltajjii waluu abbootii alangaa waliigalaa federaalaa fi naannolee magaalaa Adaamaatti gaggeeffamaa jiru irratti. Itoophiyaan rakkooleen hedduun qoramaa jiraattus imala guddina biyyaalessaa eegalame milkeessuuf ga'een dhaabbilee haqaa olaanaa ta'uu ibsaniiru. Akka biyyaatti sirna haqaa wal fakkaatan akka jiraatu taasisuuf murtoowwan seera walitti dhiyoo fi si'ataa ta'an darbuu akka qaban kaasuu isaanii EBC'n gabaaseera. Hooggantoonni biyyoota Afrikaa yaa'ii gamtaa Afrikaa fi Awurooppaa irratti hirmaachuuf Beeljiyeem Biraasels galaa jiraachuu ibsame. Yaa'iin waloo gamtaa Afrikaa fi Awurooppaa kun bara faranjoota gurraan 2017 bara 2022 Biraasalsitti ni gaggeeffama jedhame. Yaa'ichi marsaa jaffaaf kan gaggeeffamu yoo ta'u hooggantoonni gamtaa lammii lamaanii dhimmoota waloo dursa argachuu qaban irratti xiyyeeffannoon ni mari'atuun eegama. Haala itti badhaadhinni ardiilee lamaanii itti milkeessuun danda'amu irratti kallattii ni kaa'u jedhameetis ni eegama. Paakeejiin investimentii Afrikaa fi Awurooppaa faalama qilleensaa fi ittisa weerara koovid yaada keessa galchee ni ifoomaa jedhameera. Akkasumas dhimma nagaa fi tasgabbii itti fufiinsa qabu milkeessuuf danda'amu irrattis ni mari'atamaa jedhame. Maddi CGTN dha. Nageenyaa fi tasgabbii Itoophiyaa mirkaneessuuf labsii yeroo ariifachiisaa kaasuun tarkaanfii sirrii ta'uu Turkii ibsite. Manni marii bakka bu'oota uummataa labsiin yeroo ariifachiisaa akka ka'u murteessuun tarkaanfii sirrii fi biyyattiitti waan akka gaariitti ilaalamu ta'uu ministeerri dhimma alaa Turkii beeksiseera. Murtoon kun nageenyaa fi tasgabbii Itoophiyaa mirkaneessuuf murtoo sirrii ta'uu Turkii ni amantii jedheera. Ministerichi Itoophiyaatti nageenyaa fi tasgabbii buusuuf tattaaffii hunda galeessa taasifamu Turkii kan deeggartu ta'uu eeruu tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Gareen Shororo keessa adda bilisa baasaa uummata Tigraay naannoo Amaaraatti lammiilee nagaa irratti ajjechaa dabalatee yakkoota garaagaraa raawwachuu Amnesty International ibseera. Garichi yakka ajjeecha dirqiin gudeedu qabeenya uummata barbadeessuu fi saamicha lammiilee nagaa irratti raawwachuu dhaabbatichi gabaasa baaseen ibseera. Adda bilisa baasaa uummata Tigraay cinaa fi qobbotti gochaan suukkanneessaa lammiilee nagaa irratti raawwachuu gabaasichi ifoomseera. Garichi naannoo Amaaraa iddoolee garaagaraatti yakkoota waraanaa raawwachuu Amnesty International itti aantuun daayireektara baha Afrikaa fi naannolee haroowwan gurguddoo Saaraa Jaaksan ibsaniiru. Garichi hospitaala keessatti dabalatee yakka dirqiin gudeedu ajjeechaa jumlaa fi saamicha raawwachuu eeraniiru. Ministiin suuraa saatalaayitii fayyadamuun qorachuu mana amantaa Qiddus Goorgisii fi Qiddus Mikaa'elitti ajjeechaa kan mul'isan bakkeewwan awwaalcha haaraa argachuusaas eereera. Cinaattis akkasumas gareen Shororo keessichi dubartoota guddachaa jiranii fi haadholee jumlaan dirqiin gudeeduu gabaasichi mirkaneesseera. Qorannaa fi qo'annoo Oromoo karaa saayinsaawaa fi bilchina qabuun gaggeessuun dorgomaa fi hawwataa taasisuuf ga'een Inistitii qo'annoo fi qorannoo Oromoo olaanaa ta'uun ibsameera. Qorannoo gaggeeffamu dorgomaa fi hawwataa taasisuu fi bu'aalee qorannoo akkaataa barbaadameen uummata Oromoo fayyadamaa taasisuuf ga'een Inistitiiticha ol aanaa ta'uu daayireektarri ol aanaan Inistitiitii qorannoo fi qo'annoo Oromoo obbo Dirribaa Tarrafaa ibsaniiru.
Instituutichi hanqinoota qorannoo fi qo'annoo Oromoo irratti mul'atan furuu keessatti qonni isaa olaanaa ta'uu kaasaniiru. Instituutichaan bara kana mata dureewwan buleeyyii fi haara 40 irratti qorannoon gaggeeffamaa jiraachuu himuu isaanii OBN gabaaseera. Instituutichi dhimmoota gurguddaa 4 afaan Oromoo, seenaa Oromoo, aadaa Oromoo fi aartii Oromoo irratti hojii qorannoo kan gaggeessudha. Du'aati haadholii hir'isuu fi lammiilee naannoo Affaarii fi Amaaraa sababa dhiiga dhabuun akka hin miidhamneef arjoomni dhiigaa akka Dirree Dhawaatti eegalame. Faayidaa isaanii gabaasaa dabalataa qabdi. Lammiileen sababa waraanaatiin miidhaman sababa dhiiga dhabuutiin akka hin miidhamneef waldaayini siviilii Itoophiyaa waajjira kaantiibaa bulchiinsa Dirree Dhawaatii waliin uummanni akka dhiiga arjoome lammiilee isaanii tana baraaruuf waliigaltee waliif mallatteessan. Lammiileen naannoo Affaarii fi Amaaraa akkasumas haadholiin sababa dhiiga dhabuutiin akka lubbuu hin dhabneef dhaabbanni kun hojii tola ooltummaa tana hojjechuu eegale. Dhiiga kanaas yeroo arjooman dhiigni xiyya lammiitiyyaaf dhaadannoo jedhuun geggeeffamaa jira. Sagantaan dhiiga arjoomuutunis guyyoota 21 wal faana tan turtuudha. Kanumaan wal qabatee waajjira kaantiibaa bulchiinsa Dirree Dhawaatti itti gaafatamaa kan tahe obbo Gabayyoo Xilahuun akka ja'anitti hojiin waldeeni kun hojjechaatii jiru hojii jaalatamtuu waan taateef namoonni hundinuu dhiiga arjoomuun gahee isaanii bahanii lammii isaanii baraaruudha qaban jechuun dubbatanii. Kooksii kan jedhamu waabarri kun waan dhimma ilaalchiseef dhiiga akka beekamutti waan guddaadha. Raayyaa ittisa biyyaatiif haadhaafis barbaachisaa waan ta'eef kanaafuu maabarri kun waan guddaa godhuuf hirmaannaa guddaa godhuu jira. Kanaafuu hawaasni maabara kana waan dalagamu beekame maabarri hundaanuu dhiiga akka nu kennu dhaamsaan dabarsa. Egaa dhiiga arjoomuun fayyummaa namaatiifis waan barbaachiftuuf namuu dhiiga isaa arjoome lammii isaanii baraaruu akka qabus dubbatamee jira. Waajjirri dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa Dirree Dhawaa waltajjii marii qaamota miidiyaa fi kominikeeshinii irraa walitti dhibba bahaniif qopheesse irratti yaada dhimma nageenya biyyaa irratti waliin mariin taasifamee jira. Samiiraa Yuusuf bal'ina isaa kittaanutti dhiheessiti. Waajjirri dhimma kominikeeshinii bulchiinsa Dirree Dhawaadha waltajjii wal isaa gaggeeffamu taa'uuf ilaalchisee qaamolee garaagaraa bulchiinsa Dirree Dhawaadha seektaroota garaagaraa irraa walitti bahaniif waltajjii marii taasisee jira. Paartiileen siyaasaa, morkattoota, ogeessota miidiyaa fi kominikeeshinii, hayyoota akkasumas kan biroos waltajjii biiroo dhimmi kominikeeshinii bulchiinsa Dirree Dhawaadha qopheesse kanarratti argamanii jiran. Biiroon dhimma kominikeeshinii bulchiinsa Dirree Dhawaatti hoogganaa kan tahe obbo Isqaayaas Taaffasaa waltajjii kanarratti akkuma waliigalaatti biyyoota rakkoollee walxaxaa siyaasaa jaarraa oliif osoo hin furamin konkolaachaa dhufan yeroo ittiin xumurruudhaas ja'aniiti jiran. Ittiin ilaalcha wal waraansaa irraa gara yaada mariitiin rakkoollee isaanii yaadaan akka furatan taasisutti ceesisuudhaaf boqonnaa kana karaa karooraatti jijjiiruudhaafis jaan waltajjii wal marii biyyoolee isaa rakkoollee biyyaa bu'uuraan hiikuudhaaf feenee yookaan jibbinee osoo hin taane dirqama lammiilee Itoophiyaa hundaa tahuu paartiin biyya bulchaa jiru itti amanaas jechuudhaan dubbatan. Qaamoleen waltajjii kanarratti hirmaatan yaada kennaniin biti teenya Itoophiyaa takkuma qofa qabna biyya biraa hin qabnu kanaaf namuutuhu ilaalcha isaa badaaka qabus dhiisee ilaalcha gaarii walitti fiduudhaan kan biyya teenya gargaaruu fadhu waliin hojjetu. Kan biyya keenya diiguu fadhuurratti mootar kaanfii fudhachuun barbaachisaadhaas ja'aniitu jiran. Dhaabbanni gargaarsa Ameerikaa deeggarsa dabalataa birrii biiliyoona 2 Itoophiyaaf taasisuu ibse. Dhaabbanni gargaarsa Ameerikaa USAID deeggarsa dabalataa birrii biiliyoona 2 Itoophiyaaf taasisuu ibseera. Deeggarsichi lammiilee hongeen naannolee Oromiyaa, Somaalee, Amaaraa fi uummattoota kibbaatti miidhamaniif kan oolu ta'uu ragaan dhaabbatichaarraa argamee ni mul'isa. Daawwattoota keenya kabajamoo oduu yeroo kanaaf qabannee dhihaanne kanumaan xumurra waan nu daawwataniif galata guddaa qabdu. Oduu waliin kan isin faana ture ani Feenus Abdul Jabbaarii qophiilee televizyiina Dirree Dhawaa sagantaa afaan Oromoo irraa tamsa'an kanneen hafan wajjin turtii gaarii.